Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Laptop Harar naan jedhama. Guyyaa har'aa iddoon inni itti argamu naannoo Harar keessa iddoo akkaan seenaa qabdu. Iddoonii fi dhaloonni qubee akkaan seenaa itti galmeesse bara 2013 keessa. Iddoo kana laali. Iddoo kana jechuun iddoo akkaan seenaa qabdudha. Akkami jechuun keenoodha. Amma iddoo kana jedhamti. Maqaan isii naannoo kana Raas Mokonnon jedhama afaan Amaaraatiin. Afaan Oromootiin yeroonii fi kanaa kana godhamee daa'imni yaamu suuraa fardaa jedhanii. Suuraa fardaa jechuun iddoonii fi akkaan seenaa qabdudha. Akkami jechuun keessan hin oolu. Bara dheeraa anummaanuu ijoollummaa kiyyarraa kaasee yeroo iida waggaa iddoo kanaan dhufa. Maaliif akka ta'e hin beeku. Maaliif akkaan dhufu hin beeku. As dhufuu kiyya malee. Amma naaf gale. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Rabbiif galanni haa ga'u. Iddoo kana jechuun iddoonii fi namni akkaan nu miidhu, namni akkaan nu hatu, namni akkaan saba keenya hatu iddoo kanarra tureedha. Ammallee irra deebi'uudhaan laala. Iddoo akkaan hawwatamtuu, iddoo akkaan namoonni yeroo baay'ee suuraa itti kaaniidha. Garuu waan jala kaaniif hin beekan suuraa fardaa jedhamuu malee. Namoonni Finfinneerraa yeroo dhufan Amaariffaan Addis Ababarraa, Amaaronni, nafxanyoonni yeroo dhufan iddoo kana jalatti haalaan suuraa kaanii iddoo kana akka hayyuutti kabajan. Namni asirra dura eenyu jechuun keessan hin oolu. Raas Mokonnon jedhama. Abbaa Tafariiti. Abbaa Tafarii waan sin jedhu Tafarii ni beeyta namayyuu Hayila Sillaasee abbaa jedhee sirna kanaan if moggaaseedha. Abbaa isaati kan asirra ture. Garuu Rabbiif galanni haa ga'u amma akkuma jirtu maqaan isii irraa jijjiiramee suuraa fonqoltitti qayyaramee jira. Gabroomsaan uummata Oromoo, gabroomsaan uummata Muslimaa Raas Mokonnon abbaan jedhamu abbaan Tafariidha. Iddoo kanarraa sababa du'aa artistii keenya kabajamaa fi jaallatamaa Haacaaluu Hundeessaatiin namtichi kun asirraa kaafame. Rabbiif galanni haa ga'u. Akkumaan viidiyoo amma duraatti isiniin jedhe Miskaanni Madaaniyaalam masjiida Amiir Abdullaahii kan ture. Akkuma suuraan kun asirraa fonqole saniis masjiida deebi'uun isaa hin oolu. Quba qabaadhu daawwataa kiyya. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.